Takka hin gooneef. Takka dhiirti daa'ima jirti. Yaa Rabbi. Ilaha illallah. Maal nama si muddate? Maal taate? Maaltu akkana si godhe? Maaltu akkana si godhe? Maaluma taate? Maaltu akkana si godhe? Maal taate? Hin fagaatin hin siin jedhee yeroo sana. Hin qoy bishaan itti naqaa. Abdi, Abdi, maal taate? Maal taate? Maaluma akkana si godhe? Abdi, maaluma akkana si godhe? Asiillee hin fagaatiin siin jedhe. Mee maalumaaf ta'e? Ani waadaa nyaatu kunoo hordoftoota keenya akkuma isin agartan kana kunoo inni nu natti dhaadataa ture reefuullee miira keessa galeetiin hanga soonnaa jedhe malee hamtuu akka isaaf hin qabne innillee akka beekutti jedheetiin yaadaa ture. Anillee hin beeka garuu keessa hamtuu takkallee isaaf hin qabu. Hamtuu keessaayyuu isa baasee manatti mana kiyyatti isa galcheetiin nyaachisee obaaseetiin boqonnaa fudhadhu jedheen. Inni akkasi deebi'ee natti dhaadate amma kunoo akkana tahee deebi'e akkana godhaniitiin fuudhaniitiin hulaa jala na ciibsaniitiin deemanii kanaaf kunoo bakka inni ciisu hulaa jalaa fuudheetiin waliin seene ammallee inshaa Allah hanga inni wayyaaheetiin yaala wahii godhateetiin yaala argateetiin wayyaahutti kunoo ammallee maal taate maal taate Abdi, maal taate? Godana, Godana, Godana. Maal taate? Allah. Abdi, Abdi, maal taate? Maal taate? Maal taate? Eh? Maal taate? Maal taate? Maal taate? Abdi, maal taate? Maal taate? Maal taate? Maal taate? Maal taate? Eh? Maal taate? Maal taate? Eh? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha. Abdi. Eh? Abdi. Abdi. Eh? Eh, sabbadha. Sila mucaan maal ta'e? Harkuma kiyyaan moo? Bishaan kana amma irraa fayyadameetiin hin deemeemi. Bishaan kana amma ani irraa fayyadame. Mucaan maal ta'e? Hordoftoota kiyya. Waan ta'aa jiru iyyuu hin beeku ana. Na dhibee jira harkuma kiyyaan of galaafataa jira kun. Nama akka waan hin taane keessa galaa jira. Yaa Rabbi. Mucaa. Abdi. Yaa Rabbi. Nama goone. Jechuun uummata akka hin goone. Harka kee hin goone. Uummata akka hin goone. Harka kee hin goone. Ani uummata akka hin goone. Godaana, godaana, godaana. Gargar. Uummata akka hin goone. Ha? Ha? Kapoon jirti, daa'ima jirti. Maatii ibsaa facaaftanii. Ha? Jiraachuun eessa jira? Taa'anii nama laalu. Dhiira agarte ati. Si jajani. Kunoo akkasii hidhaa jira. Go. Guja. Eedaa nama ilma namaa irra taa'e. Egaa kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya, mucaa kana dhiisee asitti biraan deemu kun diigalli egaa nyaata ofirra taa'aaf hin beeyne. Kanaaf hin jirraa, hin duune, nuti ni jirra, ni jirra. Eshi maammeedhaan yoo ka dhageettu taate, kana fuudheetiin deemaniini mana yaalaa geessee maaliif akka qabame rakkoo isaa kan hubadhu ta'a jechuudha. Egaa kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya, ibsalleen garagara barbaaduu kutee naaf ibsaan gargar baane jechuudha. Andoo akkuma carraa ta'ee taphachiis viidiyoo isaa arginaa rakkoo akka inni qabu hubadhe jedhee mana isaa dhufe jechuudha. Ulaan banaadha, dakarraa haga keessa una booroo keessa jira, inni diriirfate. Nan shakkii ofirraa nan qabu, magaalaa kana seenellee na quban qabu na fakkaate. Nuti taphan beeknu ni jira, wanni hunduu ni jira. Wanni mataa ol qabannee haasofnuuf kaasiin ulaa tana ol bane mataa addaan facaasuu malee falli hin jiru. Kanaaf ibsalleen barbaadu jira. Anilleen asiin barbaadee kan argadhe kan ammoo asitti dhiisuun garaa na nyaatte waan ta'e, kana fuunee ibsatti bilbilee naa gargaaru, konkolaataa qabee naa dhufu kan yookaan immoo anumatu geessa jechuudha. Achi deemna, asittiin deemu kun haa taa'u, diigalli mana isa jira waan ta'eef kana fuudhee deemanii yaa Rabbi nu gargaar. Ya Allah. Olsi leenje. As karaa sinuu qullaa fide. Ya Allah. Abo? Eh? Uja? Eh? Huccuu diradhu mee kana. Jedhi, huccuu kana diradhu. Eh, taphachiise. Egaa kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota kiyya, akkuma ibsaa wajjin walii gallee manaa baane. Oh. Eh. Muja. Egaa akkuma ibsaa wajjin ibsallee gara biraa barbaaduu kutee, anis gara biraa barbaaduu kutee, akkasumatti immoo gara taphachiis seene. Tawwaali hulaa alarraa ka'e haga manatti bana, haga boora olitti banaadha hulaa. Inumaa mucaa nama wayii ka gaggabe bira ta'an, eenyu akka ta'e hin beeku, fuudheen jira harkaa nama sanis. Kun mucaa isin argaa jirtan kana taphachiis harkaa fuudhe. Eenyu maqaan isaa akka ta'e hin beeku, yoo ibsaan beeku hin beeku. Maaliif irraa odoo innilleen harkatti gaggabee, mucaan harkatti gaggabee nafa taphachiisa kana bira taa'u jira. Hirrifateensa akkanuma ol seenee nama naannaa. Ani wanni dhaqeef waan bira, wanni itti dhufe waan bira laalaame. Ani ka dhaqeef rakkoon inni ibsarraa qabu maalii kan jedhuuf gaafachuudhaaf dhaqe. Namni nama sodaannu tokko hin jiru. Itti ol seennaan hunoo diriirfachiisee bira ciisu jira nama. Egaa gaawwitaan dha'ee jedhu, inni illee lafa isa qat godhee isa achi hidhee kana laallaan, mucaan kalaafe hafuurri xiqqoo keessanii jira. Garaana nyaate dhiisee deemuun ta biraatti bawanet, ta birarra babaane. Ta balaa biraatti odoo taan barbaadu deemnu taan irra dhufne. Insha Allah, yoo ibsaan beeke hin beeku, ibsalleen immoo gara biraatiin barbaaduu kutee, an amma dirqama ibsatti bilbiluun qabaa, ibsatti bilbilee haa dhufu. Yoo ibsaan beeke malee ani hin beeku mucaa kana jechuudha. Dhukkubsataadha, fuunee mana yaalaa geessine, eenyu akka ta'e, maal akka ta'e, maaliif akka qabame, namni sun maaliif akka isa qabe. Eenyu bilbilee moo sa'a kana? Sa'a maleedhaan nutti bilbilan. Halo. Haa ibsa. Akkami? Nagaa. Waa argitee hafuuruma badabboo ijoollee maatii garuma keessan. Walla. Waa tokko mana agarre. Ani gaa. Dhaqee boo manaan mana taphachiisiisin isin jettan san dha'ee diriirfachiisee mucaa tokkorra taa'u jira. Ka gaggabe ka laafe kana itti dhufe, garaana nyaatee dhiisuun. Isa hidheetiin silaa isaan qabe sitti yooma mucaafiin dhiisee biraa deeme isa manuma isa hidhe. Isa maan kan fidini? Wallaahi rifadhe nama tokko jira mucaa wayii kan inni diriirfachiisee bira taa'u jira. Hin beeku an olii gad of odooni hulaan alarraa kaatee akka boorotti bana. Ittuman ol seene duubumaan dhayee jennaan innis lafa dhayee qat godhee hidhe afaan isaa lugaamee ija isaa hidhee luka hidhe achi booda mucaa yoon hin ol fuudhu mucaan kalaafe kana hafuurri xiqqoo keessa ni jira. Maali dhiiseen dhufne fide. Ee wallahi fide. Kottu mee yoo beekte an garuu namaan beekuu miti fuulli isaa naa haaraa namaan beekuu miti dafii kottu mana kee jiraan. Ee dafi yallaa yoo mucaa kana mana yaalaa geessineet yoo ee tole tole tama yalla dafii kottu. Yaa. Egaa gaa ibsallee naa bilbilee jira insha Allah ni dhufa. Kanaaf abo egaa gaa kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya dawaa habashaa itti kennine waa wal'aanne insha Allah hafuurri itti haa deebi'u akkanatti ilaaluun namatti hin taatu. Yaa Rab haani oduu deemu mucaa kana waa kennaaf. Hai, mee amma itti kenna. Mucaan kana bar kom kaasii ani manatti dhibee taphachiisne jala baas. Kana moo? Hii. Awa kun ta'ufiiti fuutuu ka'ee harka taphachiisin achi hidhe kun kalaafe kan harkaa fuudhe. Wallaan takka homa. Kalaaf. Akkasii miti bishaan wayii fidi bishaan wayii fidi ibsa. Dhis mucaan ni beekta. Tolee isaa ma isin jecha. Kana moo? Aboo akka ijoollee teetittu qabame gaa. Akkana siin jennaan fidi gaa. Fidi amma bishaan fidi bishaan fidi dawaa itti kennina. Kalaas ijoolleen tee ergamte maatiin kee ergamte. Ol jedhi ol jedhi ol qabi ol qabi mee ibsa. Ol si ol si ol si. Dhagaan tattarbiin obsi. Si. Eessa jirta beektu? Beekta dhiisi mee dhiisi dhiisi. Yaa ka ajaa'ibaati kun. Maal? Dhiisi dhiisi mee dhiisi mee. Irraa kane. Hin gartu. Ha? Hey, bo. Abde. Abdeedha maqaan isaa. Egaa. Ha? Yaa Rabbi haka haka bo. Haka una laalame. Eebata haka. Mee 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 gattaa gattaa Eebata gattaa haka. gattaa. Amma afachirra boole tole na gartu. Kana. Kana mucaan jedhu. Dubo. Taphachiisi bira maaltu geessiree ka gaggabe kalaafe. Sinne viidiyoo sin gasin. Ha? Viidiyoo Eessa sin gasin. jirta?